Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya tamsaasa OMN kallattii kanaan oduu oolmaa Oromiyaa qabannee dhiyaanneerra. Oduu kana isin biraan ga'uudhaafis aan Dammaqaa Nagaasaa fi Waayilikiyya Farhaan Abdusalaam waliin ta'uudhaan hanga dhumaatti akka nu hordoftan garaanumaan sinaffeerra. Hunda dura hordoftoota amantii Islaamaa baga ayyaana Iidaal Fitriitiin nagaan isin ga'e jenna. Oduu keenya jalqabaatti wayita dabarru. Uummanni Oromoo qabsoo isaatiin sadarkaa ammarra ga'e kana tokkummaa isaa jabeeffatee fuulduratti tarkaanfachuu qaba malee duubatti deebi'uu hin qabu jechuun Injinar Masfin Abbabaa Abdiisaa har'a wayita mana hidhaa Qaallittii irraa bahu OMN itti hime. Injinar Masfin Abbabaa jalqaba murtii du'aa kan itti murtaa'e itti aansuudhaan immoo hidha murtii umurii guutuu kan itti murtaa'e ture. Injinar Masfin Abbabaa Abdiisaa qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon gaggeeffamutti makamee odoo biyya ollaa Keeniyaa keessa socho'aa jiru waggaa 11 fi ji'a tokko dura humnoota tikaa wayyaaneetiin butamee gara biyyaatti geeffamuun kan dararamaa turedha. Qabsoo qeerroo fi uummanni Oromoo taasisaniin bahuu isaatiif qeerroo galateeffateera. Haaluma walfakkaatuun hidhamtoonni siyaasaa fi kanneen biroo har'a mana hidhaa Qaallittii irraa gadi lakkifaman 300 ol ta'uun isaaniis beekameera. Isaan keessaa rasaasa loltoota wayyaaneetiin rukutame luka isaa lamaan kan dhabe qabsaa Oromoo kaffaaloo tafarraa kan keessatti argamu ta'uun beekameera. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa wayita mana hidhaatii bahu Injinar Masfin Abbabaa argannee haasofsiifneerra akka hordoftan isin affeera. Qabsaa Oromoo Injiinar Masfin Abbabaa Abdiisaa, egaa ani raasoodhaan si beeka yeroo dheeraa dura. Hunda dura egaa nama duutti sitti murtaa'ee qabsoo Oromootiin Oromummaa keetiin yakkamtee waggoota 11 fi ji'a tokkoof mana hidhaa turtee baate itti dhufne waan ta'eef baga baatee hedduu gammanneerraa baga gammaddeen siin jedha. Ayyee Masfin, egaa mee har'a haalli bahuu keessanii kun kanaan duras ibsameetu torbee lamaan tokko duubatti harkifate nus gabaasnee ture. Sababiin turee fi haalli achi keessatti turte mee walumaa gala ballisiiti mee daawwattoota keenyaaf nu ibsa. Ayyee fudhatu kaatte waa'een dhiqamuu keenya daagamuu jalqabee baay'ee ture jira garuu mi'ootan sadan darban. Harkifatee jira maaliif akka ta'ee nuti beeknu abbaa akka harkifatu itti beeka. Kana achi akka turmaata keenya fiigota yoo jirti jalqaba keenyaatiin qabanii waan nu fidan waggaa tokkoo fi sadii mana dukkanaa keessa turre mana dukkanaa keessa deebi'ee dabarsine itti aansee gara Qaallittiitti dabarre. Haaloo nagaama. Nagaama itti fufi. Itti aansee Qaallittiitti nu dabarsanii Qaallitti mana murtiitti nu deddeebisanii yeroo dheeraa booda murtii du'aa natti dabarsanii turanii. Haa ta'uu egaa marroo lammaffaaf ammas waggaa tokkoof ji'a sadiif yoo waggaa sadiif maatii irraa adda na baasanii mana hidhaa Qaallittii keessatti mana dukkanaa keessan ture. Yaadni koo osoo camadaa achitti na biraa kufee hafe. Kan egaa gabaabaatti erguu ibsa waa'ee mana hidhaa gurmaata mana hidhaa. Mee ati egaa dararaa fi rakkoo hedduu keessa dabartee asirra geesseetta akkuma manaa ibsite kanammoo hiriyaan kee Injinar Tasfaawun Camadaa. Sarraas mee maaltu irra ga'ee waan irra ga'ee waan si biratti irra ga'e irraa nu ibsuu dandeessaa? Ayyee egaa waliin hin turre kutaa adda addaa keessatti dandee turre. Odeeffannoon ani argatte akka ibsutti kutaan inni keessatti baay'ee ulfaataa ture mana qilleensa irrattine walumaa gala daahannoo jechuu dandeessa. Daahannoo keessa waggaa sadii dabarsee haala ulfaataa keessa dabarsee lafti lafa ho'aa fi gammoojiidha. Walirratti maatii arguun hin jiru haala baddaa haala rakkisaa keessa dabarsee akka mana gadi hin bahiin. Waggaa sadii guutuu mana keessa ture sanumaan kan ka'e fayyaa isaa jeeqamee warratti dhufuusaa dhageenye jechuudha.
atis immo wagga 11 fi ji'a 1 dura wayta qabamtu gara maayikalaawitti kan geeffamte me dararaan achi sirratti raawwatame akkam ture kamti yaadatta masfin akkuma duraa sitti ani maayikalaawin turre naannoo hin beekne bakka hin beekne ture wagga 1 fi ji'a 3 amma fi tasoocha nada bakka hin beekne turre warratti maayikalaawitti ni beekani maayikalaawitti rakkoo guddaa dagarree sana dura garuu wagga 1 fi ji'a 3 bakkan beekne haalan beekne keessatti gara jireetu naannoo boonee naannoo Rwaandaa mana hidhaa dhoksaa keessatti gara jire. Ajee qabsaa Oromoo Masfin Ababaa Abdiisaa yookaan Raasoo egaa mee haala itti qabamte sana akkamiin yaadatuu dandeessa? Wayin egaa kana ammatti ibsuun isa fidaa mee isa duubaa dhiifnee ofii biraa haasofne yoo kenne inni kun akkuma tuufaatte waggoota 27 darbe walqixxummaan biyyatti cabe dimokiraasiin biyyatti dureeffamne biyya guddoo ammoo qabatamaan siyaasni qarqaree rakkoon uummata keenyaa haala adda addaan haala wal dhabdaa keessa deemnee as geenyee jirra. Amma kanaa booda qeerroon qabsoo gochaa jirru keessee ifa amma mul'ate ifa amma jiru kana bal'isuu guddisuu dhagaagsuu fi injifannoo keenya guutuu gochuu hojjechuu irratti fuulleffachuu qabna. Inni guddaan isa duubaa toon ta'ame kanaa booda Oromoon mirga biyya kana keessatti argachuu qabu guutummaa guutuutti argachuuf qabsoosaa jabeessee itti fufuu qaban jedha. Egaamee jijjiirama amma argame kanaanii haati qabsoon keessattuu waggoota 3 arfan darban immoo haala addaatiin wareegama guddaa ilmaan Oromoo gara 1500 ooltu itti wareegame kana injifannoo kanarraan ga'uudhaaf humni amma biyya sanatti haalli Oromoon sadarkaa siyaasaatiin boqonnaa haaraa seenee Itoophiyaa dhumayyuu ogaa amma harkatti galfatee bulchuu jalqabee jira. Wayita wareegama isin kaffaltan kanaa fi bu'aalee amma argaman kana akkamitti ilaalta Masfin? Egaa yeroon keessa yeroo dukkanaa jechuun danda'ama. Haalli haala dukkanaa kana keessatti qabsoon gaggeeffamuu qabullee qabsoon hidhannoo fi yeroo keessa dhagahu dhagahaa ture waan qabatamaan argaa turre qabsoo hidhannoo keessa turre qabsoo hidhannoo hirmaachaa turre amma haala amma gammaqiinsa amma jiruun uummanni Oromoo harka wal qabatee fuulduratti tarkaanfachuu qaba. Ifa amma jiru kana bal'isuu irraa eegama. Dura darbee Afrikaa addunyaaf du'aa buusuu qabna. Kanarratti jabaallee hojjechuu qabna. Ni jalqabame malee waan xumurame hin jiru. Kana baddisnee itti fufuu qabna jechuudha. Hayyee Masfin, egaa akkuma quba qabnu harmee kee dabalatee maatiinis egaa hiriyoonni kee marti hedduus eegaa ture. Wayita mana hidhaatii baatee maatiitti makamtu mee miirri kee akkam ture? Egaa miira wal makaa sinatti dhagahama. Jaallawwan koo na biraa kufan waa yaadatti gadda guddaa sinatti dhagahama. Nama biraan immoo maatii koo nafaan rakkachaa turan waggootan 11 darban keessatti maatii koo nama rakkachaa turan hundumaa baay'een galateeffadha. Kanarraa kanas gammachuu fi miira gaddaatti wal makaa sinatti dhagahama. Hayyee qabsaa Oromoo Masfin Ababaa egaa reefuu mana hidhaatii waan baatee fi kanarra sin dadhabsiisu dhumarratti yaadan dabarfadhu yookaan immoo dhaamsan qaba yoo jettu yoo jiraate carraan sii kenna. Hayyee galatoo fi qabsoo keenya qeerroon Oromoo wareegama guddaatiin asiin gahee jira. Qabsoo qeerroon gaggeesseen biyya keessatti itti mul'achuu jalqabu jira. Itti kun mul'achuu qaba. Injifannoon kun gara guutuutti akka jijjiiramu qeerroon ammallee jabinaan qabsaa'uu akka qaban ammallee jabinaan hojjechuu akka qaban tokkummaan Oromoo jabaachuu akka qabu harka wal qabannee fuulduratti deemuun alatti filannoo biraa akka hin qabne qeerroon jabaachuu qabu itti fufuu qabu injifannoon kanuma keessaan jedha. Hayyee injiinar Masfin Ababaa Abdiisaa egaa maqaa duraatiin immoo Raasoo egaa hundaafuu mana hidhaatii reefu waan baateef sin dadhabsiisu irra deebi'een anis gammachuu natti dhagahame maqaa OMN fi uummata Oromootii jedhan jedha fayyaa ta'ii yeroo biraa walitti deebina. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan hordofaa jirtan sagantaa keenya yookaan immoo oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatiin egaa oduuwwan hedduu of harkaan ni qabna. Tartiibaan kan isiniif dhiyeessinu ta'a.
Egaa har'a oduu keenya qabnu keessaa addi tokkummaa walabummaa Oromiyaa gara biyyaatti galuuf ibsa baaseen keessummaa tokkos gara dhumaa irratti dhiyeessuudhaaf jirra akkan hordoftan isin affeerra. Ayyaanni Idaalfaxir Oromiyaa keessatti nagaan xumuramuunsaa beekame. Kun kanaan odoo jiru magaalota akka Cinaaqsanii fi Mattuutti ergamtoonni diinaa boombii dhoosuudhaaf yaalii godhan hirmaannaa hawaasaa fi poolisoota Oromiyaatiin to'annaa jala ooleera. Usmaan Abdullatiif dabalata qaba. Oromiyaatti ayyaanni Iidal Fitrii kan bara hijiraa 1439 nagaan gaggeeffame ooluun dhagahame. Ayyaanni Iidal Fitrii nagaan akka hin gaggeeffamneef humnoonni wayyaanee shira garaagaraa xaxanis Oromiyaa bakkoota hedduutti salaanni Iidaa nagaan xumurame ooluun barame. Qaamonni erga madiinaa tarkaanfachiisuun Oromiyaa nagaa dhoowwaa jiran magaalota akka Mattuu fi Cinaaqsanitti rakkoo dhalchuuf wayita boombii waliin sossohaa turan hirmaannaa hawaasaa fi poolisii Oromiyaatiin to'atamus maddeen ifoomsan. Yeroo salaanni Iidaa gaggeeffamuuf ka'utti magaalaa Mattuutti namni tokko ergama addaa fudhatuun masgiida bakka musliimonni danuun jiranitti qura'aana ciccire ture. Ta'us shirri bifa kanaa hawaasa amantiin walitti buusuuf kan aaggatame tahuu namoonni naannawa jiran hubatuun to'annoo seeraa jala akka oolu taasisan. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Cinaaqsanitti dubartoonni sadii ergama fakkaataa raawwatuuf boombii qabatanii wayita sossohan araddaa Dagdheer jedhamtutti garuu dubartoonni lama hawaasaan harka harkatti qabaman. Qeeroo fi poolisiin aanichaa namoota diinni bobbaase kanneen boombii harkaa qabanii waliin dubartoota sadanuu to'atuun gara buufata poolisii aanaatti geessuu jiraattonni himan. Qaamonni shiraa kanneen magaalota Oromiyaa muraasatti yaaliiwwan jeequmsaa bifa kanaa kaasuuf ka'us to'annaa qeerroo fi poolisii Oromiyaatiin fashaluun dhagahame. Achuma bulchiinsa naannichaatti obbo Mustafaa siitu lola naannichirratti gaggeeffamaa jiru keessaa harka qaba. Maqaa je'uun ragaa sobaa itti barbaadaa jiran. Obbo Mustafaan garuu yeroof dhokatanii akka jiran dubbatu jiraattonni. Ahmad Yuyyaa namni jaamus humnoota hidhateen hordofamaa akka jirutu gabaafame. Jeneraal Maashoo namni miseensa raayyaa itti isaate hoggantoota isaan uummata biratti jaalataman kanneen irratti bilbiluun doorsisaa jiraa ja'a namni garasii dubbifne. Hammamillee gaaffiin uummanni islaama biyyattii gaafataa jiran dhiifamuufillee baattu hordoftoonni amantichaa qaamonni diinaa kaayyoo hoggansa jijjiiramaa amma biyya bulchaa jiru gufachiisuuf shira garaagaraa dhalchuun sabaa fi sablammoota akkasuma amantiin hawaasa walitti buusuuf shira hojjechaa jiraachuu sabboontonni dubbatan. Qabsoon teenya akkuma jirtutti taatee diina waloo injifannoo harkanneen hongeessuuf wixxifataa jiran irratti qabsaa waan qabnuuf qaamota jijjiirama fiduuf sossohanii wajjin tarkaanfatuun akka barbaachisu rogayyoonni dhaaman. Oduu itti aanuun immoo qeerroowwan aanaa oborraa biyya Saawudii Arabiyaa keessa jiraatan lammiiwwan keenya naannoo Somaalee irraa buqqa'anii kaarraa miillee keessa qubataniif gargaarsa maallaqaa 100,000 siqu gumaachan. Qeerroowwan kunneen kana duras baqattoota Oromoo Yaman jiraataniif bifuma wal fakkaatuun gargaaruu isaanii beekameera. Faayizaa Eliyaas dabalata qabdi. Hawaasni Oromoo biyya Saawudii Arabiyaa jiraatu lammiilee qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaafamaniif gargaarsa lammummaa taasisan. Lammiileen shiraan naannoo Somaalee irraa buqqaafamanii godina Harargee bahaa aanaa Gooroo guutuu magaalaa Haramillee keessa qubsiifamaniif deeggarsaaf kan oolu riyaala Saawudii Arabiyaa 10,472 irraa riyaala 600 gara biyya Yamanitti erguudhaan namoota achitti miidhaa irra gahaa jiraniif akka oolu maddeen gabaasan. Deeggarsi maallaqaa taasifame kun yeroo maallaqa Itoophiyaatti sharafamu qarshii 1,260,261 yoo ta'u, maallaqni kunis lammiilee Oromoo shira diinaatiin qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaafamaniif kan oolu ta'uu hirmaattonni qophichaa beeksisan. Qeerroowwan kunneen maallaqa kanaan koree masgiidaa fi ulamaawwataa waliin ta'uun gargaarsa ruuza kumtaala 47 bituudhaan abbaa warraa 624 kan raabsan hoggaa ta'u, dabalataanis ruuza kumtaala 8 immoo gara masgiidaa geessuudhaan yatiimoota waan ittiin soomanii kan hin qabneef hiruuf akka qopheessan ta'uun gabaafame. Hawaasnii fi qeerroon onoo warraa biyya Saawudii Arabiyaatti argaman deeggarsi kun saffisa lammiilee kanneen akka dhaqqabuuf irratti hojjechaa akka turanis gabaasni garasiin dhaqqabe ifa godha. Gama biraatiin uummanni Oromoo biyya keessaa fi alatti argaman lammiilee haala ulfaataa keessatti argaman kanneeniif gargaarsa barbaachisaa ta'e kana maraan akka taasisaniif qeerroon kunneen gaafatan. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaatis lammiilee haala gaddisiisaan qabeenya horatan irraa humnaan godaansifaman kanneeniif xiyyeeffannoo gahaa kennuu fi kunuunsuu akka qabus gaafatani. Keessattuu irra jireessi lammiilee kanneenii dubartoota akkasumas daa'immanii fi manguddoota waan ta'aniif
warri kun ammoo adda durummaan akka malee miidhamanii jiranii jiru keessa beeton. Kun kanaan ta'e osoo jiru haalli raafama nageenya biyyattii keessa jiru amma illee tasgabbii hin arganne. Kun ammoo abdii lammiilee bira dabre naannichatti illee daran dukkaneesse. Hawaasni Oromoo biyya Saawud Arabiyaa magaalota garaagaraa keessa jiraatan tokkummaa fi arjoomni isaan lammiileef qaban daran akka jabaatuuf onnee kan namatti horuudhaan yaada sabboontotaati. Oduttan immoo godina Arsii lixaa aanaa Koofaleetti aangaa'onni kanaan dura wayyaaneedhaaf amanamoo ta'anii fi jiraattota ajjeechisaa fi hiisisaa turan waajjiraalee adda addaa irratti muudamaa jiraachuun himame. Haaromsi gubbaarraa himamaa jirus aanichatti hojiirra oolaa hin jiru jechuun jiraattonni komii qaban OMN itti himaniiru. Usmaan Baayyuu dabalata qaba. Godinaalee fi aanaalee hedduu keessatti haaromsi gadi fagoo jedhamee odeeffamu hojiirra kan hin oolinii fi dabballoonni sirnichaaf amanamoo ta'anii fi kanneen yaadamoo faan socho'aa turan iddoo duraan yakkoota garaagaraa uummata irratti raawwachaa turan irraa gara bakkoota birootti jijjiiruun aangoon dabalamee fi muudamaa akka jiran maddeen ibsaniiru. Godina Arsii lixaa aanaa Koofaleetti namoonni aangoo isaanii da'oo godhatanii mootummaa wayyaaneetiif harka mirgaa ta'uun loltoota gaazii uummata bobbaasanii lubbuu lammiilee ajjeesisaa fi heesisaa turan guddina aangoo isaaniif taasifamuun aanaa irraa hanga naannootti muudamni taasifamee fi jira jechuun keessa beektonni saaxilaniiru. Qaamota bulchiinsa aanichatti gocha sukkanneessa hawaasa irratti raawwataa turan keessa adda durummaan kan dheeraman bulchaa aanaa Koofalee kan turan namni obbo Kadeedheekoo jedhamu namoota wayitii fincila diddaa gabrummaa bara 2016 keessaa humnoota waraanaa aanichatti gandoota akka Ashookaa, Tulloo, Caatimannaa, Weegee, Totolaamoo, Abboosa, Hasee Alkee, Gurmichoo, Waammanyee, Alkasoo, Heegana, Qoomaa fi kanneen birootti bobbaasuun lubbuu namoota nagaa hedduun loltoota gaaziitiin nama ajjeesaa tureedha jedhan jiraattonni aanichaa yaada OMNiif kennaniin. Yeroo ammaa garuu nama kanaaf guddinni taasifamuun muudamni kennamee fi gara naannootti ol guddatee hangeeffameera jedhan jiraattonni magaalaa Koofalee irraa bilbilaan yaada Oromiyaa miidiyaa neetworkiif kennaniin. Haaluma kanaan kaabinoonni gocha walfakkaataa irratti bobba'anii uummata tajaajiluu caalaa sirnichaaf tumsanii hawaasa aanichaa araarsaa turan kanneen lakkoofsaan 24 ta'an waljala jijjiiruun seektaroota garaagaraa irratti muudamni kan isaaniif kenname ta'uu maddi keenya kun eereera. Gocha kun akkaataa walitti dhufeenyaa fi haala wal beekumsaatiin raawwatama kan jedhan jiraataan aanichaa yaadanuuf kennan aanaa irraa hanga godinatti neetworkii mataa isaanii ijaarratanii faayidaa uummataa caalaa faayidaa dhuunfaa isaaniitiif wal muudaa jiru jedheera. Haaromsi jedhamee odeeffamullee miidiyaa gubbaatti hafarfamu malee akka aanaa kanatti qabatamaan wanti hojiitti jijjiirame tokkollee hin jiru jedha jiraataan naannichaa. Namootuma asiin dura uummata kallattiilee garaagaraatiin miidhaa turan wal jala jijjiiruun aangootti ol baasuun jijjiirama takkaallee waan hin qabneef qaamni dhimmi ilaalu hatattamaan falatti barbaadu akka qabus jiraattonni gaafataniiru. Magaalaa Koofalee daandiin Finfinnee fi magaalaa hawaasaa irraa dhufu keessa qaxxaamuree gara godina Baaleetti geessu jiraatullee magaalattiin garuu gama bu'uuraalee misoomaa kanneen akka bishaan dhugaatii qulqulluu tajaajila elektirikii gahaa kan hin qabne ta'uu jiraattonni komii qaban itti dabaluun ibsaniiru. Godina Jimmaa magaalaa Jimmaatti shiraa ergamtoonni diinaa xaxaniin jiraattota magaalichaa gosa daawuroo fi oromoota walitti buusuuf yaaliin taasifame qeerroo fi hawaasa naannichaatiin fashalaa'eera. Shiraa ergamtoonni diinaa xaxaa jiran bakkeewwan hedduutti itti fufee akka jirus beekameera. Ammas Usmaan Baayyuu.
Shibir gamtoota fi dabbaloota wayyaaneetiin Oromiyaa fi naannoo sabaaf sablammoota kibbaa keessatti qindaa'uun hawaasa nagaa walitti buusuun nageenya uummataa booressuuf tattaaffiin godhamaa jiru ammallee itti fufeera. Kamisa kaleessa hawwa tabajjii 14/2018 godina Jimmaa magaalaa Jimmattis uummata Oromoo fi saba daawuroo walitti buusuuf yaaliin taasifamee carraaqqii qeerroo fi hawaasaatiin fashalaa'uun gabaafame. Akka jiraatan magaalaa Jimmaa tokko bilbilaan nuuf ibsetti kaayyoon shira kanaa ayyaanni Idil Fitrii guyyaa har'aa ayyaaneffatamu kun nagayaan akka hin raawwatamneef hokkara kaasuuf itti yaadameetiin jedha maddi keenya kun. Kaleessa walakkeessa guyyaa irratti dhalattoonni saba daawuroo kanneen tilmaamatti 300 ta'an wayitii isaan magaalaa Jimmaa seenuun jeequmsa kaasuuf yaalanitti qeerroo fi hawaasni wal ta'uun shira kana fashaleessuu isaanii dubbateera jiraataan magaalaa Jimmaa. Ka'umsi jeequmsa kanaa maali jennee madda keenya kanaa gaafanneetiin turre. Ka'umsi jeequmsa kanaa ifatti addaan bahee beekamuu baatullee shira diinni duuba taa'ee qindeesseen gochi kun raawwatamaa jira jedheera. Akka sababatti wanti namoonni kun dhiyeessan taappeellaa yookiin baarjaalee magaalaa Jimmaa keessatti dogoggora qubee qabanii fi akkasumas jalqaba irratti afaan Oromootiin barraa'uu akka qaban ji'oota 4 dura tarkaanfii qeerroo fi waajjiraaleen dhimmi kun ilaallatu fudhatan mormuudhaaf kan jedhu akka ta'es maddi keenya kun dheereera. Jeequmsa guyyaa kaleessa magaalaa Jimmatti qaamonni kunneen kaasaniin lubbuun nama lamaa akka darbites ibsameera. Namoonni du'an kunneen ammaaf saba kamiin irraa akka ta'an wanti addaan bahee beekamee hin jiru jedha jiraataan nuti dubbifne kun. Jeequmsa kana keessaa hooggantoonni waajjira nageenya magaalaa Jimmaa keessa hojjetanis harka keessaa akka qaban shakkii qabna jedheera maddi keenya yaadanuu laate kun. Guyyaa har'as wayitii hawaasni salaata eedaa gaggeessaa turanitti qaamonni jeequmsaaf bobbaafaman kunneen uummata irratti dhagaa darbachaa akka turan eeruun naamusaa fi sochii qeerrootiin badiin tokkollee osoo hin dhaqqabin fashalaa'eera jedhan. Isaan kana halkan akka kaleessamee halkan biyya isaanii nama dhibbatanii oole kan halkan isaa adda addaa isaanii gadi lammanii. Taappeellaan barjaa adda addaatu jira kan afaan nama biraatiin barreeffame kun baasii 4 dura mallattoota irratti godhamee ture eegnuu gargaarsa kanatanii kana hojjetaa turan amma kana of irraa waanti yeroo gargaara bitatanii adda addaatti isa kana irraa kaasaa turre. Sigiroonnis keessa jiranii namoonni adda abbootiin qabeenyaa adda addaa. Olola uummanni Oromoo biyya bulchuun danda'u jedhuu fi saba biraa of keessaa dhiibee ari'aa jira jedhuun hawaasa nagaa maqaa xureessuuf shira xaxameedha kan jedhan ammoo jiraata magaalaa Jimmaa kan birooti. Sabni Oromoo fi sabni Dabuubii walitti bu'ameeti jira. Kana keessatti lubbuun nama lamaa guyyaa kaleessaa badee guyyaa har'aa kanammoo sa'a hammaa kanatti dhagaa walitti guuruun uummanni asfaaltii irraa baqateeti jira. Inni kunis immoo sababni isaa maal yeroo jennu shira diinaa yookaan immoo shira TPLF saboonni Tigireen uummanni Oromoo biyya bulchuuf hin danda'u kan jedhu keessatti ammuma kanaan uummanni Oromoo saba biraa of keessaa yaasuu jalqabe akka jedhuu fi sabaaf sablammiin garaagaraa biyya keenya keessatti walitti bu'amee rakkoon garaagaraa akka uumamuuf gochuudhaaf shira diinonni xaxaa jiranidha. Shirri mootummaan wayyaanee umrii aangoosaa dheereffachuuf jecha sabaa fi sablammoota biyyattii kanneen nagayaa fi jaalalaan baroota dheeraa wajjin jiraachaa turan irratti raawwatamaa jiruun tibbanuma magaalaa hawaasatti kabaja ayyaana bara haarawaa kan saba sidaamaa. Fichee cambalaalaa irratti dhalattoota walaayittaa fi kan sidaamaa walitti buusuun humnoonni mootummaa jidduu seenanii dhukaasa gaggeessaniin namoota hedduu irra miidhaan dhaqabeera. Walitti bu'iinsi kun hanga guyyaa har'aatti illee akkuma itti fuufetti jira. Hajee kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan hordofaa jirtan oduu keenya oolmaa Oromiyaati. Egaa dhumarratti akkuma jalqaba ibsee jaarmiyaan adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuun hoogganamu. Dhiyeenya kana muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waliin erga mari'atanii booda waliigalteerra waan gahameef gara biyyaatti galanii qabsaa'uuf murteessuu isaanii ibsaa har'a baasanii beeksisaniiru. Egaa kanaafis immoo jila tokko gara biyyaatti erguudhaaf akka murteessan ibsa isaanii kana keessatti eeraniiru. Dhimma kanarratti akka ibsanuuf kennaniif adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatti barreessaa kan ta'an Dr. Bayaan Sheekoo qabannee dhiyaanneerra. Egaa marii keenya itoo doon seenne dura beeksisa tokko qabna. Beeksisa sana dhageenyeet gara marii sanatti seenna. Hawaasa Oromoo Jarmanii.
magala Nuremberg furti fi nanashi jiratten mara hunde dura baga hunde fama wagar fafawo yemmenin singay jecha kore te garsam matawo yemmen wotabaji digdemi sadi barakuma lamaf kuda sadde ware saakuda lamarra igalani hanga galgal kessa sa sagaliti saganta kabaji ayana hunde fama wagar fafafi Thomsa oemmen koppe sani kabajan sinna fferani ro. Tetson, Stadthalle, Furt, Rosenstrasse, 50-90762, Furt. Odefanno demnotati, lakkovsa vilvila kanneni, korekin desitua yani chak unnamudan desu. Saganta kanarrattis, tintalan siyasafi, directorin oemmen. Jawar Muhammad, Professor Skel Gabbisa, Dr. Kittana Habtefi, Gazete Safi Barresa, Jafar Ali, Kan Irrattir Matan Taumbe Kamera, Kanamale, Agar Sisni Adafi, Koppi Dem Bashanana Addaddaas Koppani Ru, Marre Kota, Oemmanin Tumsa, Oemmanin Tumsunimo, Kapsomir Gabbabi Yuma Oromo Wali Gala Tumsuda, Kore egersa ummata OMM Nuremberg Fürth Germany Hayye kabajamtota dawattota Kenya ega kuma jel kabaratti ibsine jarmian adda tokuma walabuma Oromia Brigadier General Kamal Galchu dan hogganamu gara biyatti galuda ibsar rabasani beksisani jirani Egal imma kanarratti ibsa kanuuf kennaniif barreessa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa kan ta'an Dr. Bayaan Sheeko amma sararratti argamu. Dr. Bayaan egaa kanarratti ibsa nuu kennuudhaaf gaaffii keenya fudhattanii dhiyaatu keessaniif anaa dhufu galatoomaan isiniin jedha. Anillee affeerraa kana waan nu gootaniif maqaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatiin galata isinii galcha. Ayyeme Dr. Bayaan gara mari gaafi murte kadarra kamitti geessani ratongenye daawattota kenyaaf ifa gochuudha fi akka beekamu keessattu biyya keessatti partiin karaa nagaa socho'u kaafaa'oon partii lamarraa walitti baqanii tokko ta'anii kan Dr. Mararaa fi obbo Bulchaa Dammaqsaatiin hoogganamu isinis immoo biyya alaa kanatti partii sadiitu jaarmiyaalee sadiitu walitti baqee tokko ta'e. Mee isarraa isa nu ibsaati gara ibsa keessanitti ni dabarra dura eenyu fa'i kan wal ta'e mee isa daawwattoota keenya haa yaadachiifnu dura. Galatoome Dammaqaa akkuma jettee nu dhaaba sadiitu walitti baqeetiin adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa ijaare. Dhaabni kunillee tokkoffaa kallacha walabummaa Oromiyaa ka jedhu kalammata adda walabummaa Dimokiraatawaa Oromiyaa ka jedhu. Sadaffaa adda tokkummaa bilisummaa uummata Oromoo kan jedhu. Kallachi walabummaa Oromiyaa Brigadier General Kamaal Galchuutiin hoogganamaa ture. Addi walabummaa Dimokiraatawaa Oromiyaa immoo akkuma beektanii dhaaba jaarraa Abbaa Gadaatiin hoogganamaa ture. Addi tokkummaa bilisummaa uummata Oromoo immoo adda General Waaqoo Guutuutiin hoogganamu. Keessattuu dhaabbonni lamaan kun dhaabbota seenaa qabanii bara dheeraaf qabsaa'aa turanii kallacha walabummaa Oromiyaa illee akkasuma haga jara dhaabbota lamaanii sanii bara dheeraa qabaatu baatullee dhaaba Brigadier General Kamaal Galchuutiin hoogganamu dhaaba cimaa waan ta'eef walitti dhufnee adda adda ta'uurraa bakka tokkotti yoo deebineetiin jenna humna taanee uummata kanallee qabsoo kanallee. Fiixan baasuu dandeenyaa waa guddaa walitti yoo humna kenna walitti edaane waa guddaa hojjechuu dandeenya kan jedhu walitti dhufnee eetiin walitti bahee adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa ijaarra. Eeyyee kana kan hin kaasee fi biyya keessatti Oromoon dhaabonni sun lamaan koongireesii biyyaalessa Oromoo fi paartiin federaalistii Dimokiraatawaa Oromoo walitti makamanii. Socho'uu isaaniitti Oromoon hedduu gammachuu qaba. Yeroo baay'ee walitti baquu kanadha. Jaarmiyaaleen gargar deemuu malee walitti dhufu biyya alaa kana keessatti Oromoon hawwii guddaa irraa qaba. Isa kanaaf kun fakkeenya waan ta'uufan
isaa akka nu yaadachiiftaniif carraa sanii kenne. Mee inni guddaan kan sinaffeerre gaharra addi tokkummaa walabummaa Oromiyaa ibsa baaseera. Ibsa sana keessatti jalqaba wanti inni eere keessattuu hoogganaa yookaan hayyuduree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa kana kan hoogganan Jeneraal Kamaal Galchuu fi muummichi ministeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed wal arganii mari'achuu fi waliigaltee uumuu isaanii achi keessatti eeramee jira. Egaa walumaa galatti kanarraa qabiyyeen waliigaltee kanaa maalirraa ka'ameetu murtee kanarra akka ga'uu danda'e dhaabni keessanii meesarraa kaanu Dr. Bayyaa? Bareeda kaawwanni tokko akkuma jette muummichi ministeraa Dr. Abiy Ahmed fi hoogganni keenyaa Brigadier Jeneraal Kamaal Galchuu wal arganiitiin haasa'uun homa jiraati. Kanammoo argitee murtii kanarra kan geessetiin jedhe biyya keessatti qabsaa'uun murteessadha. Uummanni keenyallee ka jiru biyya. Obbo Dammaqaati biyya turtee bara 1991 keessa biyya turtee haala biyya dhaabbata Oromoo baase hin beekne. Haalli dhaabbata Oromoo uummata keessaa akka bahu godhe jaalalaan utuu hin ta'in mootummaan sun akka biyya keessatti akka uummata keessatti hin qabsoofneef dhiibbaa irratti godheetiin waraana irratti baneetiin biyyaa baase. Dhaabbi lamaan adda walabummaa dimokiraatawaa Oromiyaati fi addi tokkummaa bilisummaa Oromiyaa akkasumas dhaabbonni birallee dhiibbamaniitiin adda bilisummaa Oromoollee dhiibbaniitiin waraanan biyyaa baasan jecha. Si yaadachiisuu barbaade Jeneraal Waaqoo Guutuu haga daangaa Moyyaalee irratti lola itti banan tokko haga ga'utti akkasiin ba'an jecha. Dhaabbonni Oromoo takkaayyuu uummata isaanii keessaa ala ta'aniitiin qabsaa'uuf hin murteesse. Kan murteesse mootummaan Itoophiyaa sun akka uummata keessatti hin qabsoofne waan godheef amma immoo haalli jijjiiramaa dhufe. Mootummaan sunuyyuu akkuma yaadattan Dr. Abiy Ahmed gaafa ministeera godhaniitiin paarlaamatti muudansanii dhaabni kamuu diina kenna miti, dhaabni marru dorgommii waliin goona malee akka diinatti ilaaluu hin qabnu kan jedhan sunillee yaadatamuu qaba. Kanaafuu mootummaan sun jijjiirama guddaa godhee affeerrallee gara biraatiin immoo obbidiyoolleen affeerraa goote hin yaadattu. Kana hundumaa walitti qabnee yoo laalleetiin jennu karaa nagaatiin qabsaa'uun biyya deebi'anii uummata ofii keessatti qabsoo godhuun hin danda'ama ka jedhu kana laallet. Haala kanammoo waliin haasa'amee yookaan nagaa kenna sekuuritii nuu kennitanii biyya keenya keessatti karaa nagaatiin qabsaa'u kan nutti dhiiftan taate nuu waan karaa lolaa deemnuu fi hin qabnu ka jedhu ka waliin haasa'amee karaa kanarratti haala akkanaa kanarratti akkuma beekamu namni lolatti deemu hin jiru. Karaa nagaatiin kaayoo ofiisan bakkaan ga'uu yoo danda'ame wanni karaa biraa deemamuuf barbaachisaa nutti hin fakkaanne haalli amma biyya keessa jiru haala biyyatti galanii uummata keessatti deebi'anii yaada ofii uummata ibsataa uummata ofii gurmeessanii jedhaniif waan kennataa ta'e nuuf fakkaateef murtii kana argeenya jecha. Hayyee Dr. Bayyaan Sheekoo barreessaa jaarmiyaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa. Egaa akka beekamu dhaabni keessan yookaan jaarmiyaan keessan qabsoo hidhannooti kan inni gaggeessu, karaa hidhannooti kan mirga Oromoo kabachiisuuf kan jennu. Amma qabsoo hidhannoon immoo haala Itoophiyaa sana keessatti haala heera Itoophiyaatiin fudhatama hin qabu. Isa sana akkam gootaniitu waliigalteen kanarratti uumameera moo maal fakkaata? Walumaa gala immoo qabiyyeen waliigaltee keessanii marii godhameera yoo ta'e maal fa'aa irratti kan xiyyeeffatedha? Kun kan argitee wal arganii waliin haasa'uun sadarkaa sanirratti kan jalqabaati. Waan mara immoo argitee wal ga'ii guyyaa tokkootiin kaasanii dubbatan jechaan waan danda'ama tokko miti. Haaluma kanaaf kan haalota hafee hamaraawwatii godhanii waliin mari'achuuf jila wanni biyyatti erguuf kanaaf waan waliin mari'atamu murtii irratti gaamuu malu jila kana ergatamee nullee wanni isaan hin jenne uummata keenya bira dhahinee miseensota keenya akka biyya keessa jiran uummata keenya wal arginee isaan waliin mari'annee isinillee waliin haasofnee akkasitti murtiirra geenya ka jedhu. Ka duraa kun kan argiteetiin barbaachisama argitee isaanillee biyya keessatti galaati karaa nagaatiin qabsaa'a waan jedhaniif nullee immoo haala kana yookaan dhugoomsitan taate wanni karaa biraa deemnuuf hin jirru ka jedhu waan taateef achi dhaqanii jilli kun wanni waliin haasa'u
ajandaan irratti haasawu ajandoota amma tika kaafte kana ta'uuf deema jecha kanaaf haasawaa duraati wanni baay'een immoo jila biyyatti ergamu kanaan haasameetiin murtiirra ga'amuuf deema jecha. Ayyee Dr. Bayan, egaa Brigadier General Kamaal Galchuu dhiifama. Kamaal Galchuu fi muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed wal arganii akka mari'atan egaa ibsa keessas jira. Isinis amma tuqxaniittu. Qabiyyeen isaan irratti mari'atan keessaa wanti tuquu dandeessan jira? Irra guddaan kaakama amma siin jedhe kana ka argitee odoo keessa diteelitti keessan seenne. Barbaachisaa argiteetiin ka jedhame karaa nagayaatiin biyyatti deebi'ameetiin qabsaa'uun waggaa ka danda'amu taate wanni gara biraa deemnuuf hin jiru kama jedhu ka irratti murtaa'e qabsoo kana biyya keessatti deebifneetiin uummata keenya waliin qabsaa'uu barbaanna ka jedhu kana irratti haasan. Isaan illee galaati qabsaa'aa ka jedhu waan ta'eef. Kan warratti haasame yoo sekiyuritii nu kennitan yoommoo argitaniitiin biyya keessatti karaa nagaatiin uummata keenya waatti dabalamneetiin uummata keenya waliin qabsoo godhuu nutti kan dhiiftan kan taate karaa dimokiraasii irratti hojjechuuf jijjiirama isin fiddan kan isin gargaarreetiin jijjiirama kana gara dimokiraasii ta'e tokkotti sirna dimokiraasii sirna nama miine tokkotti jijjiiruu kan danda'amu taate wanni gara biraa deemnu hin qabnu kama jedhu kana. Jeneraalidha malee diteelii wanni haasame hin jiru. Diteelii warra jilaa fi jila isaan immoo gama isaaniiti muummichi ministeeraa lafa kaa'an santu wal argeetiin diteelii irratti haasamuuf deema jecha. Kanaaf walumaa gala diteelii gasi diteelitti seenama. Ka diteelii sana kumareef jedhe jila kanaa wanni biyyatti ergannuufu kana. Kana waliin jila akka ergachuu danda'u gaafatamee jilli sun. Sababa kanaan biyya naqa jechaa. Ayyee gaarii Dr. Bayyaan Sheekoo mee jilli kun yoomi kan biyya dhaqu jilli kun nama meeqa mataa eenyu fa'i ka deemu ibsuu danda'ama yoomi kan deemu? Akkuma ibsa sanirratti argitaniitiin jettanii gara dhumaati irratti jilli akka ergamu kaayame jilli kun yeroo gabaabaa keessatti biyya dhaqa ka jedhu. Yoo guyyaallee himuu baadhee waan torbaan lama hin geenye keessatti biyya dhaquu danda'an jechuu hin danda'u. Jila kana keessatti hayyadureen ni dabalatamoo akkam? Akkuma reef kaasetti hin jedhu jila kana keessatti hayyaduree hin dabalatu. Hayyaduree fi muummichi ministeeraa waliin haasa'anii wanni amma lammata waliin haasa'an tokko hin jiru hoogganni hayyaduree dhaaba kana hin dabalatu. Warra biraa warra koree dippiloomaasii koree quunnamtii uummataa warri kanarratti hojjataa turan jeneraal waliin hariiroo lafa jalaan godhaa turan mootummaa waliin godhaa turan jilli sun dhaamni akka deemu murteesse jilli sun hin deema hoogganni garuu ammatti hin deemu. Hayyee Dr. Bayyaan Sheekoo barreessaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa egaa sin warri jaarmeeyaaleen adda addaa isin malee kan sin dura akkuma keessan kana ibsa baasanii warri biyyattis galan jiranii warri immoo ibsa baasanii hin galiinis jiranii warri immoo hin fudhatiin ni jiranii egaa akkuma waliigalaattu dhimma Oromoo kana keessatti wal ta'anii yeroo baay'ee. Warri karaa nagaas biyya keessa socho'aa jiran wanti dhaammatan jira. Dhimma waloo ta'e kana waliin dhaabbatanii jaarmiyaan kun waan Oromoon barbaadu bakka tokko dhaabbatee mirga Oromoo guutummaatti kabachiisuu keessatti wal duukaa tarkaanfachuun hedduu barbaachisaadha. Oromoon baroota dheeraatiifis hawaa ture. Mee akka waliigalaatti egaa jaarmiyaalee warra hafaniifis amma haala amma deemaa jirurraa kaatanii. Wanti dhaamtan hoo jiraate Dr. Bayyaan? Galatoomii Dammaqa atuu Twitter ba'e tokkummaan akka barbaachisu atuu Twitter irraa nullee immoo kan itti amannu kana. Qabsoon Oromoo gurmuu walii ta'anii uummanni Oromoo jaarmoonni Oromoo hundumtuu iyyuu bakka tokkotti dhaabataniitiin akka qaama tokkootitti qabsoo kana yoo qabsaaniitiin jedhan irra caalaa
mirga ummata oromootiif fiduu danda'an kana nullee itti amanna. Dhaabboonni birallee ijjannuma akkanaa qabanii haa ta'u immoo haala adda addaatiin haqa ammaatitti bifa qindaa'e tokkoon walitti dhufuu hin dandeenye san haala adda addaattu godhe garuu akka pirinsipiliititti nullee itti amanna tokko ta'uu qabna bakka tokko dhaabannee sagalee tokkoon rakkoo oromoo kanaaf qabsoo godhuun barbaachisaadha. Kanaaf dhaabni keenya ijjannoo akkasii qaba ammallee itti amana dhaaba haala akkasiitirratti waliin dalanna jedhu dhaaba oromoo waliin dalaguudhaaf qophiidha barbaachisaadha jedha. Ayyeegaa amma wayita gara biyyaatti galtan gara uummataatti deebi'atu uummata bal'inaan wal arguuf deemtu egaa haaluma amma deemamaa jiru kanaan xumura argatee edda kanarra gahame xumura akka argatudha kan mul'ataa jiru. Walumaa galatti dhaamsi isin uummataaf akka dhaaba keessanitti dabarsitaniis yoo jiraate kan immoo dabarsuuf kanan naafe jettanis immoo yoo jiraate walumaa galatti carraa isinii kenneen marii keenya goolabna Dr. Bayyaa. Galatoomii wanni tokko keeda'uu barbaadu jilli keenya akka biyya deemu kuni mootummaa callaan haasa'uu doon ta'in uummata keessallee gabbu'ee uummatallee dubbiseetiin uummata walillee mari'ateetiin deebi'uuf jecha waa lamaaf deema jecha. Kanaaf dhaamsi nu qabnu dhaaba biraatillee uummata oromootillee qabsoo kana haga dhumaatitti qabsoon keenya itti fufuu qaba. Haga uummanni oromoo guutuu guutuun mirga isaa argatutti haga ammaatiillee mirga isaa fedhii isaa san hin arganne qabsoon ammallee karamarra jirti. Waliigalleetiin wal bira dhaabanneetiin bakka marattuuyyu akka qeerroon fakkeenya taateetiin kabajaa uummata oromootitti gooteetiin qabsoo kana asiin geette dhaabboonni illee uummanni oromoo marruu bakka jiru bakka tokko yoo dhaabateetiin jedhe qabsoo kanaa fi dhanga'uu hin dandeenyaa akkasitti ilaaluu qabnaa jedha. Hayyee egaa Dr. Bayyaan Sheekoo barreessaa jaarmiyaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa jeneraal Kamaal Galchuutiin hoogganamu egaa ibsaa jaarmiyaan keessan baase ilaalchisee marii gabaabaa dhiyaatanii nuuf kennitan waliin taasiftan kanaaf maqaa OMN fi maqaa daawwattoota keenyaan irra deebi'een hedduu galatooma ulfaadhaan niin jedha. Anillee maqaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatiin galatooma. Isiniin jedha hojii keessanis uummata keenyaaf wanni gootan waan nama boonsatti miidiyaan kun miidiyaa waan boonsaa dalagaa jiru galatooma isiniin jedha. Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun sagantaa yookaan oduu oolmaa Oromiyaati. Egaa tamsaasa OMN kallattii kanaan hanga ammaas hin duuka turre. Egaa too sagantaa keenya hin goolabne dura ammas beeksisa tokko qabna sana booda nagaa walitti dhaammanna. Miidiyaa walabaa OMN waggoota afran darbaniif Oromoo fi addunyaa gidduutti riqicha ta'ee uummata isaa hirkoo godhatee qabsoo Oromoo odeeffannoo haqaa fi wayitaawaadhaan utubee boqonnaa haaraa seensiseera. Eeyyee baga gammaddan baga gammanne jechaa ayyaanni kabaja hundeeffama waggaa arfaffaa fi toomsa OMN biyya Jarmanii magaalaa Frankfurtitti waxabajjii 30/2018 waaree booda sa'a 12 irraa eegalee hanga galgala keessaa sa'a 9 haala ho'aan kabajuuf qophiin xumurameera. Kanaafu hawaasni Oromoo magaalaa Frankfurtii fi naannoo Ashitti argamtan marti akka qoodarraa fudhattan kabajaan affeeramtaniittu. Teessoon Salbaa Ukraashiyaa Shivarzerleen Veek 5765933 Frankfurt Amee. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneen koree qindeessituu ayyaanichaa quunnamuu dandeessu. Sagantaa kabaja ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa fi tuumsa OMN kanarrattis xiinxalaa siyaasaa fi daayirektarii OMN obbo Jowaar Mohaammed, Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa, Dr. Ittaanaa Habtee fi gaazexeessaa fi barreessaa Jaafar Alii kan qoodarraa fudhatan ta'uun beekameera.
kanamale wallistoni oromo bekamo wallisa taju shurubbe wallisa dababa dame akkasumas wallisa kosasati kan bekamo wallisa abdi fadis yokan abdi ibrahim isim bashannan tisuf kopaniru agar sisni ada oromos shamarani fi dargaggotan kindayes isinif iyata marre kotta walol mariyata fi bashannana oymannin tumsa oymannin tumsonimo qabso mirgababiyuma oromo woli gala galmasati kalaye kana tumsoda kore garsa ummata oymann frankfurt germany.